Bara 2016 karoora naannichaan qabame milkeessuu fi rakkoo investimentiin qabu karaa fureen potenshaalaa fi carraa investimentii akka naannootti jiru gama hundaan adda baasuu fi beeksisuun qonnaan bulaa horsisee bulaa fi imaaxaa bal'inaan simachuuf kan hojjetamu ta'uu biiroo investimentii fi industirii oromiyaatti itti aanaa hoogganaa fi itti gaafatamaan damee simannaa xiinxala pirojektootaa fi bulchiinsa waliigalteef kenna hayyamaa obbo Ermiyaas Dannaqaa ibsaniiru. Waggaa lamaan waggaa sadan waggaa arfan kana keessatti jijjiiramaan booddee dachaa waggaa 20 sana hojjechuu hin danda'amee jira jechuudha. Amma piroojektii naannoo 2025 kan qabnu piroojektiin 2013 eegasii dabalamee jechuudha. Jijjiiramaan booddee dabalamee jechuudha. Simannaa investimentii bara 2016 keessatti investimentii duraan turan hordofuu fi deeggaruu oomishawwan sharafa alaa argamsiisanii fi oomisha alaa galan bakka bu'uu irratti xiyyeeffachuun kan hojjetamu ta'uu obbo Ermiyaas Dannaqaa himaniiru. Potenshaala akka qabnu ifadha. Lafa qabna, qaama barate qabna, riisorsiiwwan adda addaa qabna. Kana walitti daballee naannoo investara 30 simannetu waliigaltee mallatteessa boorditti dhiyeessine waliigaltee mallatteessina kan jedhuun adeemaa jirra. Kana keessa qonnaan bulaa keenya, imaaxaa keenya, waldaa hojii gamtaa keenya, horsiisee bulaa keenya jajjabeessuu waan qabnuuf qonnaan bulaa naannoo 2021 ta'u gara investimentiitiin ceesineetu kan qabanne jechuudha. Waldaa hojii gamtaa 75 qabanne imaaxaa 3000 qaban. Biirichi jijjiiramaa asitti investimentii 13 simachuun hojiitti kan galchee fi kan duraan turan dabalatee yeroo ammaa investimentii 25 ta'an naannicha keessatti hojjechaa akka jiran ibsaniiru. Bara 2015 oomisha toonii 182 ol alatti ergameen doolaarri miiliyoona 729 ol argameera jechuun bara 2016 kanas oomisha habaaboo kuduraa fi muduraa oomisha manufaakcharingii meetirik toonii 187 ol erguun sharafa alaa doolaara miiliyoona 837 argamsiisuuf xiyyeeffannoon kan hojjetamu ta'uu ibsaniiru. Simannaa keenya bara dhufuu keessatti wanti irratti xiyyeeffachuu qabnu fi kan bara kana bara 2015 murteessisnes investimentii kanaan dura kennaa turres xiyyeeffannaan keenya inni guddaan kan ta'u qabu dhimmoota sharafa biyya alaa waliin wal qabatee rakkoo waan jiruuf wantoota doolaara nuuf fiduu danda'an irratti xiyyeeffanne import substitute irrattis hojjechuu qabnaa karaa jedhuun xiyyeeffannoodhaan itti gallee jira jechuudha. Bara kana godinaalee potenshaala investimentii qaban irrattis xiyyeeffannaan kan kennamu ta'uu ibsuun humna waloo sadarkaan jiran nageenya investimentii mirkaneessuu fi carraa hojii uumurratti hojjechuu akka qabanis obbo Ermiyaas waamicha dhiyeessaniiru jechuun kan gabaasee biiroo dhimmoota koominikeeshinii oromiyaati.